جنبي جنبي أونيت جنبي san nuga ci fi wurin te kana kana go dukan filma wannan madana nati fakata nuga lan tare ha lan zama amma gurracha mutu be tishi anis ka gurra agarte this is gurracha this is kan she si gurracha da garu an ya ci tala ni fa tu ya ci tala te asu sal te mutu anke sanka anke sanka wanda ti baro kam da sagana da namni agate ci tala fa asu tala fa ki ni wo sagale amma ji dal gadje da fismit ana kan sinati fakata gama kiya kana fi ito yalun nan ne ga ti tf jechu da jira mu tanno ne badas tabo ba tuyo jira jenne ma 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 ti isaka aku nak kilas isa isa dua tina arabu sti isa is ansilale ni si bareduk kalator amma dugu ne rofte wal tira rebe je chajira sitte mera sala yu achuma asa si era nan do faru sala yu sitte mera o sala ni jira ne dutet anam je teri sembe reyeka kono gafa ne gafa lal to ne chuda qallo da eh qallo ke sami gara garo akasi ga sigale amma lal aske sa kawan electricity wey ne ka bate wey ne ka ga majira fagarte dafkis ne reya ga tokwa mane ala ne kesum kesa na fugawa na drabo eh wa fere fi yo eh anis da amira ra konga buga fo ban wurga fa na fati ega amala yukini sumo enyuma daw daw toni ken hedum sani itibe kan indu bandu amma kesa sa gudda ran nikon ega ogumma taekwondo tin hedumina kan sheni bekamto akuma gatani gurachis jira asira anis gurachi qaba qaba ya den ture ntare gurachi gurachi taif mitib itib bege kana fijel qaba makake isuma sirida wala bar zene ayi zene banjalama nikan shibre jeda kara dubate zene ega dokuma sportin jabena qamatif namito ko jirinya kesti melka katauf kesetu mo shamarran yero heduminan gosa sporti kana taekwondo wishu kanne bro kesati namni heduminan hinjuru yechu randenya kesa shamarran yechu da adem sikun jalqabbe kemal fakata me sochi sporti jirinya sporti kana mamra sanu kasi yani kanani egali sporti droman kaseti ni haga waggafur akasbar dira ergan bulto jarade akasmas le dai magorade free time iko daqina no jedda jechuda so kanada jechuda akam re sporti fi dai magudison dugari bachu fi akati godatte da won tundumto so dai mako wanta shi barbachu sunduma nanguta saati free komo abba manako na buke dabata sababi te fi sanarani free time ko dake tinfashi fanta ko takona no jadda jachu jira garo ko filburan abba manaki yo jira tes yo fini akasa kana ti da te fa
yookiin harka isaa hidhatee deemaa yookiin hoo kolaafaa waan jirutti fakkaata. Amma na argi, na argi, na argi. Ati argitee namni ani immoo amalaan akka isheen sirriitti deemtu argeera kaanis. Lamman keenya oolu. Namni akkumattuma itti fakkaatti waan barbaade ilaala. Na argeera kanaaf hin laalle. Qoose. Qoosaaf hin jedhee cimina kee keessa milkaa'ina kee keessa gaheen abbaa warraa kee qabu olaanaa akka ta'e atis nu kaasteetta dhugumas bu'aa qabeessummaan kee sababa sanaa fi sadarkaan ispoortii wal qabatee ati itti qabdu. Daanii ta'uu danda'a yookiinis immoo beeltii gurraacha ta'uu danda'a maalidha? Hayyee ani daanii irra hin geenye gurraachuman qaba. Akkuma gochuudha. Ani janne sadarkaa ispoortii kollee ol guddisuu nan barbaada. Akkasumas illee wanna biraa wanta hojii dhugaati jiru isaaniin illee sadarkaa hojii koo baasuu nan barbaada jechuudha. Namoonni dandeettii keessaa kana baay'een beekanii dandeettii kan biraatiin kan isaanis beekanii fuulduratti maal yaadame gama ispoortii kanaatiin? Gama ispoortii kanaan waa hedduu nan yaada. Akkasumaan illee kan ani fookasii irra kaadhee jiru yaadii koo irra jiru wanna biraadha. Gara boodaatti itti deemuu dandeenya. Yaada koo bal'inaan yeroo sanaa ibsachuu nan danda'a jechuudha. Tole, inni hin jiru. Jireenyuma ispoortii kana keessatti namni wayii si rakkisee ganda keessa jiraattu keessaa si rakkisee yookiin dubbii makee barbaade namuma waamite wayii hin qabdu ammaatti? Nama miidhillee hin qabu. Yeroo baay'ee garuu nama waliin hin qabu jette. Seedha. Tokkoffaa irratti jalqabaa irratti si jechuudha. Kanaaf hin jedhee. Kanaaf hin jedhee. Karaan taanee dhufeeti. Amalaan nuti dhuftee akkas hin taatu turte atis na tuffatte qalloo keessi immoo migiraga. As biratti egaa inni tokko qalloo keessi migira lamaffaa immoo dubartoonni yeroo baay'ee gama kanaatiin dandeettii akkasii qabu jedhanii kan yaadnes ni jiru. Isa kanas egaa agarsiisuu dandeesseetii jirta. Akkami dubartummaa irratti ispoortiin? Akka tof gooteedha jalqabasii kaaseera. Yeroo qaba yeroo hin qabu jechuurraa amma yeroo baay'ee durba taatee gaafa waa hedduutu sirra jira. Namni tokko kan haadha manaadha. Hojiin koo mana keessa hojii manaadha. Akkasumas illee daa'ima yoo qabaate daa'ima sana guddisuudha jedhee yaada. Ani immoo kanarratti ga'een koo kan biraadha faallaadha jechuudha yaada namni sun qabuufi. Ani yeroo qabaadhee mucaa koof yeroo qabaadhee abbaa warraa koof yeroo qabaadhee akkasumas illee maatii koof yeroo qabaadheennaan. Wanti hin danda'amne jiru wanti kamillee hojjetamuu danda'ama jechuudha. Kanaaf. Wal bira qabdee deemaa jirti. Akka bira gurraacha irratti dhaabbata moo itti fufta? Olumaa. Gara fuulduraatti sadarkaa sochii ispoortii kee kan amala jirtu gara daaniitti akkati guddistu abdii dhuma qabaanna fedheetti qabdu. Jabinatti qabdu muuxannooti kanaan dura keessa dabarsitee bakka kana geesses milkii gara fuulduraatiif bu'uuraa fi jalqabbiidha wanta ta'ee fi wanti kun adeemsa inni itti fufee wanti sun itti milkaa'uu danda'u harka kee irra jira bal'aa dhagoochuus ni dandeessa jireenyiif muuxannoon keessa kan itti nutti himte kanuma ibsa. Egaa sochii ispoortii istuudiyoo keenyatti yeroo ammaatiif an itti dhahame. Namoonni itti bu'aaraa jiran kana asumatti turte ishee hin qabnu goolabnaati. Eenyummaa ishee namootni hedduun kan ittiin hin beekne jennee yaadnu keessaa inni kun isa tokko gatii ta'eef jalqabarratti dursine qophii tokko daawwattoota keenya affeerree immoo eenyummaa ishee kan biraa kan ittiin hawaasa keessatti bal'inaan beekamtuun deemne daawwattoota keenya wajjin kan bal'aa garuu ta'a ispoortii miyyuu itti fufaa qabiyyee keenya faana yeroo gaarii siin jenna.